kasaban wekalan ergasi gafa multidi dani sagali umati gudda turawatan hanga amma kuranno godamen du sani fagan kan argame namat ibata kofi kuda sagali da edun sani kunna bultota kanenduan kotebla milisha akasumas kunna waranan alatani abba mati jarsa kesi obolo tadu bara danno ferrati umati rawatan bele da sitaniru daya mafia do leuti fachajiran mar arginera daraja bina sarka sani turawatan kuliga ragan go tunargami kamati boyajiru mati kesa shanja jahman jadame adda bahera nemi mergam nejira ani bakasani njira efisani kai mergam nejiru kalubu mergam nejiru አሉ እየተባሉ አሁን ዛሬ የተደንቁ ሰዎች አሉ። ዛሬ ራሱ ነው አሁን ደውተን ያሉ በናሴ 12 ቀን ጀምሬ አገየ ፕሮብለም አንግድ ደምሰደለ ነጭንትሪ የሮሴን ለመተው ኩንትብ እርግግለኝ ያተሳኑ ሰንጋቀለቹ አንዳቀለቹ ሉአካ ሞተርቻ ጀቹ ማለት ለማንተ ወጥሬ አንግድ ደምሰደለ ትትረ ጋፍሮቢ እንጂ ፈተሙ እሳኒ በከኒ የሮዴብን ናማነት አርገን ማራ ጃርሳ ጃርቲ ኤሲ ቢዳይን ሞኖክሴፊ ጃሮሊን ፍተን ibalama biya tamato noti kanak of me argine garu dibba ko sagali namota naga ko fa warri anam masitima jiru rayat sabiya milisha fan of ke sat indabalatu ummati ni am gaddara jira awal chara wa chajira bulcha nana dabato busawnatu balama je chan jumla kun karawate sababu noti tplf nanni chatin jifatamani fijedu Boru marra isan nanole amara kabatan hunda kesatti ajesa reba darara dufan adrikaiti arkas godaneru ana dabar kesa gandota totan kesatti kana godaneru irra chala mo yero senan oso untani yero ban akatotti yero adabaman ajesa fitaban adatti dabat chinatti kana rawochu kandan dan warana gudda oso addan kutin guyota kudatokko dukasa banani hawasni fi chasa warana kenye hundi kindaye dabarsu wandi defi kanaf abdi kutanna rakan keda ganda chinatti wana kamale adabamani fi hoganotni sani shirukutamani yero qabaman are dan ganda kana kesatti wanta gochu dandan hunda godan TPLF manara tibiyate kanalal tiseb sagalgala kana basen daba titika amito kof lama humnot nisani namo tanaga ibato kof digda maorfi tanjet amu halera humnot nisani ammadura namo tanaga arati halela hirrawa nejechun kanin ammadura ittin himataman dabalate isa chena kanafiz koran non bilisa kagagefamu kanafiz gaye sani akaban ibsaniru dabata motum motagamto maniti commissioning imma bakatota UNHCR lakofsi bakatota Ethiopia kampi bakatota Sudan jirani hirratus esa kagalanim baram nejeden dabati chipsa kana kabase motum mani Ethiopia bakatotni warakaanyu mesa UNHCR kabatan TPLF wolin warana jiru ergeje dameti ministry dimma ala Ethiopia wita tadarbe sabasin idatotni warakaanyu ma UNHCR kenu kabatan danga Sudan ran garana no Benishangul Gumzi fi amara galaj rujede ifsa baseni UNHCR kana lajisede bekenin bakatotni kampi bakatota kesajran yo achi ban garama kademan adda basani beku akain dandenye ifse lagge fatota gidduti mode salega gababu munas muras ministri mu Ethiopia Abiy Ahmed jelasani walinda wanna oji gana Senegal tigegesani imota Africa tiye fanno walo barbadan dabalate imota durati dure wambiyo talameni walin mariye chubefisan torbe dabre kesas jilli ministri mu Abiyin hogan Rwanda Uganda timalun ango tabiyo talameni walin mariya taniru ode fanno baldan mari wankuni mali ratakat iye fatana garsisu haga matimbani lammiileen Itoophiyaa kuma shantaan biyya waraanaa fi weerara COVID-19 raafamaa jirtu Yemen keessa ba'uun biyyatti deebi'uuf danqamanii jiraachuu dhaabbatti dhimma baqattootaa idil-addunyaa IOM hime torban kana keessa baqattootni 300 ta'an xiyyaara IOM kana moota fedhii isaaniitiin biyyatti deebisuun magaalaa Adan irraa gara Finfinneetti imaluuf jiru. Refi sodomatisi kubati to kudura lagata kaze ke sate argamu isa hordofe Sudan ambassador Ethiopia Khartoum ite argamu wamte gafa chunishe agame.
Odessa lega gababon kanuma Odessa tanu tincajra totni humara adibai Idris Kafta Umarafi ganda dagagum kan ammatu annu nannu amara jalatti argamu kesa jiraatan mindan sala hidani fi ajjechan jumla sabarratti xiyyeeffate raawwatama jira jechuun BBC timan halellaan kunis baate adolessaatti akka haaraatti ka eegale ta'uu himuun lubbuu isaanii baraaruuf jecha holqawwan keessatti dhokatanii akka jiran ibsan Elias Mulgeetaa dabalee sinitti hima. Waggoota 18 darbanii fi godina lixa Tigraayi ganda dagaagum keessa jiraataa kan turan Aadde Abrahaat adoleessa 16/2013 irraa kaasee jiraatota gandichaa sabaan Tigraay ta'an irratti xiyyeeffachuun haleellaan raawwatamaa jira jedhan. Maallaqnii fi qabeenyaan isaanii hidhattootaan waan saamameef lubbuu isaanii baraaruuf ijoollee fi ijoollee ijoollee isaanii qabatanii holqa keessa jiraachaa akka jiran BBC'tti himaniiru. Bunaa gara kooteenii amma annisa emeera nisan ka. Qarshiin buna itti bituuf sabbata koorra ture. Kana hanga nutti kennutti ijoolleen manaa ba'anii turan. Qabeenya koo mana keessaa hunda fudhataniiru. Amma ijoollee fi ijoollee ijoollee koo wajjin holqa keessa jira. Daa'imni tokko wayita biddeena jedhee kaafatu inni kaanni bo'a. Bishaan dhugamu hin jiru, bakki itti rafnu hin jiru. Gammoojjiin hundi nama nutti fakkaatee sodaa keessa jirra. Maanguddoo waggaa 58 kan ta'an Obbo Abrahaam ammoo jiraataa magaalaa Adabaay akka turan ibsan. Erga waraanni eegalee hanga har'aatti jiraatota magaalichaa irratti haleellaan raawwatamaa turuu kan dubbatan Obbo Abrahaam adoolessa 21 irraa kaasee ammoo hidhattoonni haadholii kuwaamsuu fi gurra isaaniitti qawwee qabuun maallaqaa fi warqee fidaa jechuun dararaa jiru jedhan. Dubartiin Tigraay warqee hin qabne hin jirtu. Warqee keessi jedhanii dubartoota raarsu. Hin qabnu yoo jiran bokoo keessa itittuu keessa dhoksite jedhanii jalaa gar naqu. Warqee isaaniis fudhatanii dubartoota keenya rifeensa isaanii maqasii muran. Anarrallee haleellaan gaheera. Nareebaniiru. Harka koo gara duubaa hidhanii maallaqa kiisi koo keessa jiruu fi salqii hidhadhee ture hiikanii narraa fudhachuun haleellaan irraan ga'an. Kana malees jiraattonni lixa Tigraay miidhaan saalaa akka irratti raawwatamu dubbatu. Shamarree ganna 14 kan taate Beetleheem magaalaa Humaraatti adoolessa 14 hidhattoota 3 akka gudee damtee fi guyyoota 2 booda maatiin ishee daandii irratti kuftee akka argan dubbatte. Namoonni hidhatan dhufuun mana keenya irra rukutan. Maatii koo wajjiniin ture. Manaa na baasanii na gudeedan. Hidhattoota afaan Amaaraa dubbatan 3. Erga miidhaan irraan ga'anii booda karaa irratti naqatanii deeman. Boorumtaa isaa maatiin koo nagaasan. Wal'aansi fayyaa waan hin jirreef socho'uu hin danda'u. Meetiin fincaa'us na dhukkuba. Bakkeewwan naannoon Tigraay bulchaa turee fi lixa Tigraay jedhamanii waamaman naannoon Amaaraa yeroo dheeraaf humnaan duraa fudhatame jechuun komataa ture. Naannoo Amaaraatti itti gaafatamaa biiroo nageenyaa fi tasgabbii kan ta'an Dr. Sammaa Xiruna rakkoolee jiraattonni himatan kanarratti kan gaafanne yoggaa ta'u hagaammaa odeeffannoon akkasii akka isaan hin qaqqabne dubbatu. Bakkeewwan jedhaman kanneenitti rakkoon irra ga'eera jechuun namni Tigrinyaa dubbatu kamuu waajjira keenyatti gabaasa ka taasise hin jiru. Naannoon ani bulchutti namoonni miidhaan akka irra hin qaqqabne taasisuun ammoo gahee hojii kiyyaati. Eenyummaa kootiin saamameera miidhaan narra gaheera ka jedhu yoo jiraate gara waajjiraa dhufuun yoo iyyate seera hordofnee qulqulleessuun tarkaanfii fudhanna. Garuu haga ammaa ragaanis ta'e himannaan na bira dhiyaate hin jiru. Katumuraan feestivaalli aadaa Goobeef Shinooyyeen kibxata kaleessaarraa eegalee magaalaa Finfinnee keessatti aadaa simannaa bara haaraa Oromoo agarsiisuuf jecha ayyaaneffatamaa jira. Ta'ii jala bultii bara haaraa yookaan qaammeetti shamarraniin raawwatamu kun giddu gala Oromiyaatti Shinooyyee jedhama. Feestivaala kanarratti hirmaachuuf shamarreen sabbataarraa dhufte Shinooyyee akkasiin ibsite. Kan duraan dursee maqaan koo Xajjitoo Lamaanuu jedhama. Kanan dhufe magaalaa Sabbataati irraa. Nuti kan taphachaa turre Shinooyyeedha. Shinooyyee jechuun sirba qaamni sirba dubartootaati. Innis waggaa 91 dhufa. Shinooyyeen jala bultiirraa eegallee aga bariisaatiif jala bultii qullii biqifannaa irraa kaana. Qullii biqifannee ergoo laga biqifannee booddee gara barii immoo Shinooyyee daddarbaa deemna. Qulliin marga isaa yeroo qaamni itti margu ashuffee keessa seenneef dubartoonni geenye raawwanneef
ol gergenyam bodek ani gafa kunni buki facha jiru denkuni buki fan denkuni buki fan gurguda ya edume titina budi fan isa kan sirba kana jecha fi kunni buki fanna ta gafa jala buki sana bodal gafa ya na bara hara mana na mar tani sirbi chocho ni mal kan sirbi mana na mar dagne amma jal qabo so mana na mar galini ndua chamarran akata telwam nuqamna walwam na wa mer gulgenye bodde kharamana na madag nam gafa walwam matu gara ta ta matu gara ta kallo ya hiriya ta suma bistu fakata dawa kharani shi fagenye ta garre she dutte mut devalam kechal akat jenne gafa mumana na madag ne ishen ta kamma mana ambari te akashim mana bata mut devalam tu gora no madako te gora no madako hiriya ba uge se ayo mal ko po kene aksman sa sene shes dalle achman wana kasa kasi chab dadar ba mana mana dalle ne shuru du tu kamarani tu ta kan ta shuru yen ka shamarani ba ayana buddal shuru ye dibartin bakki ta fagarti su bakki ti yami yero kana madwari mana barum sa hoji ma ratta gafa shuru yen ga jala bistira ka ste dibartin hoji tin ba ya tu ne ya mama fi gafa sin don tu dibartin kan yu ka men de men na shuru ye de mudat dibari o am kana diba ayana dibarto ta yero in dan ge famu guya dibarto ta ti dibara bakka yero guya ga makki shuru ye sa ergan sa amma ada nyaake kana sirit besu amma yero amma kana fa babada jira isa kana sirit dibarto namma la fa ba ndi ba jira ni sandar bes ada kan sirit calak si jira ni ren du wa kana rak ke tufu si sani bar si sa jira sa ra kam ngul akade cin tagge fatto ta kenya kopina ras marati gola ba ma kan sini de se galana balai ka kopese elias muluge tati horabula